بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي تنيا تكوتا دي دمي في سيدفا وسيلفا، sorry، دمي في سيلفا نفق هذا. إن شاء الله درسي كتاب وصوله قد تفوف نوتا آيه. ومن كذب بالبعث كفر. Namichaan eega kaafa eega du'e booda kaafamuu kijibsiise kafree jiraa je waliigala ulamaa addunyaatiin. ومن كذب namni kijibsiise بالبعث eega du'e booda kaafamuu namichaan kijibsiise كفر san namni san kafree jiraa je. Namichaan eega du'an booda kaafamuun asi jirtii miti, eenyu ja mee ka du'ee dhufe, namni du'ee dhufe tokkolleen hin jiru jee kan kijibsiisu tahe sun dhugaa kafree jira je. Hayyee. والدليل قوله تعالى خنرت رقان جتش ربي والتهيت زعم الذين كفروا كافرين جأن جي ربين زعم الذين كفروا كافرين جأن أن لن يبعثوا إيغا دون بوداه خافمناه جان. قل جي يا إرقاخية نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه بلى خافمون دمني ني خافم تنجئيني. قل جي يا إرقاخية بلى خافمون دمني ني خافمتني وربي ربي خيانو خخده لتبعثن خافمو بجراتا ثم لتنبؤن جنا odeeffamuu jiraattan yookaan ammoo galata galfamuu jiraattan بما عملتم waan duniyaa irratti dalagattan taatanii. وذلك eega duutan boodaa qabrii isin kaasee waan dalagattaniin galata isinii galchuun على الله rabbi irratti يسير laafaadha. وذلك eega duutan boodaa qabrii irraa isin kaasee hojii teeysan toltuu hamtuu isin qunnamsiisuun hojii teeysan toltuu hamtuu isinii kennuun على الله rabbi irratti يسير laafaadha. Change. وأرسل الله جميع الرسل rabbi inni erge cufa ergowwaniitu erge مبشرين gammachiisoo haala ta'aniin gammachiisoo mumintoota haala ta'aniin jannataan ومنذرين diinniinoo kaafira haala ta'aniin عذابا. والدليل قوله تعالى kanarratti ragaan jecha rabbii ol taheeti. رسلا rabbiin ergaa ergaa haa tahe مبشرين jechuun gammachiisoo mumintoota haala tahaniin jannataan ومنذرين sodaachisoo kaafiraa haala tahaniin ibiddaan. لئلا يكون maaliifiif akkana godha jennaan لئلا يكون للناس على الله حجة akkaanii fi ilma namaatiif hin taaneef على الله rabbi irratti حجة ragaan tokkolleen hujjaan tokkolleen maa ergaa nutti hin ergin, maa waan akkanaa nuun godhin, maa diiniin akkanaa nuun godhin jennee akka anaantiinii fi sigaala ilmi namaa waa sigaalu yookaan himannaa ilmi namaa waa himatu muggudii ilmi namaa waa muggudu akkaaniif ilma namaatiif rabbi irratti hin taaneef je بعد الرسل eegaanii fi ergaa erge boodaahi. وأولهم dureen ergoowwan rabbii نوح عليه السلام نبي الله نوح عليه السلام nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Nuuh jechuun nama ergaa rabbii geessuudhaaf halkanii guyyaa taattaafatu amata 900 fi waa ture jechuu 50 amata 1000 amata 50 irru jechuu. وآخرهم booddeen nabiyyoota ergoowwan rabbii محمد صلى الله عليه وسلم نبي محمد ije nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. وهو خاتم النبيين inni booddee nabiyyootaati quxxusuu nabiyyootaa jeniin jechuudha. والدليل على أن أولهم نوح عليه السلام ragaan نبي الله نوح duree ergaa rabbii tahuudha قوله تعالى jecha rabbii ol taheeti. إنا أوحينا ja rabbiin إنا nuti أوحينا ni ergine yookaan ammoo أوحينا beeksisa goone إليك gama kan kee beeksisa goone إعلام jeniin beeksisuu beeksisaa beeksisaa jenne beeksisa goone jee. إنا أوحينا nuti beeksisa goone إليك gama kan kee كما أوحينا akkumaanii fi beeksisa godhuun nurraa dabartee jirtutti إلى نوح gara نبي الله نوح kana jechuun نبي الله نوحin duri ergaa rabbii jechuudha. والنبيين من بعده. Ammaas nabiyyoowwan eega Nuuhii ergamanii jee. وكل أمة بعث الله إليها رسولا كل أمة تو آه ربي النخاسة وكل أمة بعث الله إليها رسولا كل أمة تو ربي نرجته إرجاء إسان مال إرجته يجي من نوح إلى محمد صلى الله عليه وسلم نبي الله نوح الرقبي إلى هنگ نبي محمد تيجي يأمرهم إسان أججا نبي وسن أججا أمة خناني أججا بعبادة الله عبادة ربي قف قوي سورتي أكاني في أججمن برسيسات يخانو أججنيجي يأمرهم خيسان أججوني سان النبي وسن بعبادة الله عبادة ربي قلتهت أكاني في سان دلغن عبادة ربي قلته جيسنت خيسان أججوني سان إرجي نبي كان وحده قباسا وينهاهم خيسان أركوني سان إرجي عن عبادة الطاغوت كل وأن ما جلسوا أكفا قاتنين أكفا قاتني في إسان إرجيجي يخان أمو وينهاهم خيسان أركوني سان إرجي عن عبادة الطاغوت والرب انتهين قبروا را فقاد أجتشودان خيسان ياموني إسان إرجيجي والدليل قوله تعالى خنرت رقان جتش ربي والتيتي ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت والله فيك هد بعثنا رقار جنجر في كل أمة كل أمة دري في أما خيست رسولا إرقار إرقني أن اعبدوا الله ربي قفا جبرا جبرا جتشورا خيسا أيام واجتنبوا الطاغوت شوفوا أن مجلفتو إرافة قادا جتشورا خيسا أيام وجي الله سبحانه وتعالى أعلم. برمس الراه كتدي دمي في سجلفة سر إن شاء الله. درسيتي أنتو ولدي من أنا قال نفترة.